بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين كيني خبجمتوتا hordoftoota fi amantii islaamaatii fi seenaa oromoodha barattoota ilmii adda addaa gara garaa barattan insha allahu ta'ala arraas warri yeroo tanaaf isaaniif dhageeffatuun mijjaa'u ka keessa jirtan barnoota fayyaadha irraa arra kutaa digdamii irra jirra waa'ee fayyaa takkaahuu xibba nabawii ka jedhamu takkaahuu barnoota ogummaa akka aadaattis namni beeku qoricha gartee muka uumama rabbiin uumeen nama wal'aanuudha arra kutaa digdamii irra jirra kutaa digdamii kana keessattis qoricha tokko takkaahuu waan nyaadhamu ka dhugamu isa beekamaa nama iyyuutu numa beeku warri silaa beeku numa beeku kani ergamaan rabbii hadiisa siya keessatti dubbate sanirraa ibsi isaati sarraa insha allahu ta'ala itti seenuu jiraanna kanaafuu yoo isinii dhagayame odoon itti hin seenneen duratti ni dhagayamaa nu beeksisaame tokko tokko nu barreessaadha bismillah ergaan dhugu jira gaa'ee yoo dhagayame akkana warri gartee wilii bu'arraa buufatus akkasii warri magartee yeroo tanaaf dhageeffatuun isaaf mijaa'u ka keessa jiru biraa gamma kanaadaarraa halkan namni gara hirriibaa deemu jira alhamdulillahi galatoomii eega dhagayame akkasii baga nu beeksiftanii warra nu beeksiftan gaariidha barnoonni arraan tanaatis barnoota fayyaarraa ka qoricha aadaa takkaahoo ogummaa gartee gaa nabirraa dhufte alayhi salaatu wassalaamii sanarraa irraa kutaa digdamiiti jenne kutaa kana keessattis isa beekamaa ta'e qoricha beekamaa nama birattis beekamaa ka ta'e akkasuma hadiisa bukaarii muslim faa keessattis ka dhufe dhiiroo maali inni afaan arabatti maal jedhama afaan oromotti maal jedhama Maaliin if wallaanan? Dhukkuba akkamiif dawaadha ogguu jenne barnoonni isa kanaatis kan irratti seenuu deemnu kuni waan kutaa digdamii kana keessa fennuu miti. Ji'a tokko kutaa digdamii tokkoottis achi dabarsina. Maaliif obboleeyyan keenya gariin gartee gabbufachuu dadhabanii mukuma tokko irraa oguu dubbannu gartee gaa viidiyoon gannuu bu'afamuu dadhabde jedhanii garii namaa ka dubbatu gaa namni cufti intarneeta illee gayaan qabu haa taatu arra hangaa dhukkuba 35 irraan hin dubbadha Waan inni kun wal'aanu moo inni irratti seenuu deemnu kuni takka qorsi yookiin qorichi kun amma digdamii soddomii shaniittiin dhaabbadha kaan kutaa biraatti itti deebina. Dhiiroo maali inni? Inni beekamaadha. Inni maqaan isaa alhabbatu sawdaa hadiisa keessatti akka dhufetti firii gurraatti kajaamu. Maqaan isaa beekamaan ammas shawniiz kaja'aniin shawniiz kaja'amu akka afaan fursii kaja'amutti akka kanaatu beekamaadha. Hadiisa keessatti alhabbatu sawdaa jechuudhaan ka dhufe. Maqaan isaa alhabbatu sawdaa takkaawuu shawniiz beekamaadha kun akka namni hedduu beekutti kan Ibnul faan jiru shawniiz warri xibbii cufti jedhanu shawniiz jechu oguu ta'an alhabbatu sawdaa firiin gurraattiin isii malees numa jirtu dhugaadha firiin gurraatti illeen hedduu jira maqaan isaa shawniiz ka jedhamu akka afaan arabatti kana malee ammaasis habbatul barakaattis ka beekani Kammoona alkammoonul aswad, kammoona gurraachaas ka je'aniin, takkaa'uu alkammoonul hindii isa je'amu. Ammoo kana malee wanni gartee khardal isaa warri ji'u, takka alhabbatul khadraa thamaratul buxmi warri je'aniin, kilaahumaa wahmun wassawaabu annahaa shawniizun. Akka Ibnul Qayyimii fi warri ogummaa fayyaa kana beekan cufti dubbatanii, warri gartee isiidhaan habbatul buxmi takkaahu alhabbatul khadraa jedhanii muka tokko hedduu beekamaadha. Keessumaa biyya karaa Suuriyaa kana hunda jira. Kana biyya Dimashqaa kana hunda keessatti hedduu beekamaadha. Maqayyuu gurgurama yani bakka qorichaa keessatti. Warri kanaan jiru habbatu sawdaan isii tana, alhabbatul khadraa, firii magariisa takkaa jira kana kajuu, akkasuma khardali kajuu, khardal amma dura dabarsine kun cuftinuu dogoggora. Wahmuun jechuun galata yookiin dogoggora jechuun. Warri kana jiruun maqaan isiidha afaan Arabatti dura odoon afaan Oromootti himne namoonni beekaa, afaan Oromootti namoonni beekaa, akkanumattuu beekanii gariini tokko maqaan isiidha shawniiz jedhama jechuudha. Shawniiz jechuun maqaa isiidha ka hedduu ittiin beekamaadhaati. Akkana takkaawuu hadiisa keessa dhufetti alhabbatu sawdaa, firii gurraatti tajaamtu. Kana malee habbatul barakaattis kana beekanii, kana malee ammaas alkammoonul aswad gari nama akkatti ka beeku, kammoonni adda immoo kammoona gurraacha jedhaniini, takka alkammoonul hindii ka jedhan, akka kana maqaa kanaan beekamaadha. Isin shawniiz takka alhabbatu sawdaa maqaa lamaan kana, ashawniiz sadarkaa duraatti, takkaawuu alhabbatu sawdaa takka hadiisa keessa dhufetti akka kana jechu. Afaan Oromootti asmuudii jedhaniin gaa warri beeku ni beeka. Namuu gartee maqaa adda addaatti yoo yaame, guukaan habasuuddaa jedhan warri Hararfaan, gartee gaa kanuma habasuuddaa jedhan afaan ifii godhanii, habasuuddaa jedhan. Gandi kun asmuudii jedhani akka kana. Kanaafuu gaa kuni waan beekamaadha, alhabbatu sawdaa jedhaniis kunoo kana. Muhimni irraa dubbachuu teenyu, sadarkaa duraatti isiin tuni eega gartee oomishamtee booda firiin siidhaa hangam takkatti gartee baddi yookiin summoyti, takka hangam takka faayidaa dhabdi yoo ka jennu taate, kana warri ogummaa kanarraa dubbatan akka daawwu kunfaan tabqaa quwwatuhaa 7 siniina jedhan. Bara 7 ni teessi firiin isiidha, hin baddu jechuu. Bara 7 ni teessi jechuun daana yoomtee takka waan adda addaa qabaattee duutee gartee gaa hin summoytuu, takkaayis bu'aan si dharraan deemtu jechuu. Bara 7 ni teessi akka kana. Kana kuni gaa firiisiidhaati. Zeenni isirraa baafamus akkasumatti gaa yaani zeenni hedduun haakimanii bara 2, bara 3 illee ni ta'a. Akkasii bakka zeetaa keessatti hogguu irraa dubbannu, sawwilee irraa dubbatu teenya waa'ee zeetaati. Firiin isiidha kana jechuu, bara 7 ni teessi. Kanaafuu haarayumaa turre qoyxuudha, haarayumaa turre gaariidha. Lakkuu achi bira kuttuun dadhabaati deemti, bu'aan qabdu jecha. Kana isin sadara yaani waan oowwu takka moo waan qabbanaa'u, waan waajiisu moo waan waa goggoysu? Akka kana isiin wayi haarratun fi thaalisa, isiin muka oowwu sadarkaa sadaffaadhaatti jirti, oowwa keessa jabduu jechu, akkan jabdu. Oowwa keessattis ogguu afaanin nyaataniihu nama gubdi. Tanaafuu sadarkaa sadaffaadhaatti jirti. Kana yaabisatun fi aakhirihaa, goggogina waa goggoysuu yoo laalle, darajuma sadaffaa tanarraa'u sadarkaa afraffaadhaa seenuudhaaf deemti jechuudha. Jabeenya keessatti xiqqoo malee sadarkaa afraffaa seenuudhaaf tajirtu jecha. Maaliif sadarkaa wahii dubbanna? Darajaa wahii kana gaa wanni dubbannuuf, wanni tuni laaftuudhaa fi jabduudhaa jira. Waan jabduu jechuu darajaa duraa jedhanii, darajaa uulaa oguu jedhan, waan jabduu sitti hin fakkaatin. Ilmii xibbii keessatti, ilmii fayyaa kana keessatti yookiin barnoota kana ogummaa kana keessatti darajaa duraatti jira oguu jedhan, laafaadha jechuu, diras jabaa miti wanni sun. Akka kana jechuu, waan xabii waan akka fedhanitti illee nyaatanii sumaa naman goone. Ammoo wanni sadarkaa sadaffaadhaa jiru, afraffaa jiru, jaba jechuu. Kana awithaaniyaa jedhan. Kanaafuu gartee isiin beekamtuun sidha akkana waan oowwu tokko Ammaas waan goggoysu jechu, harri yaabis jedhama jechu. Waan oowwu akkan wanni oowwu maaliif dawa? Waan qabbanaatiif dawa. Yaabisaa ogguu jen waa waa goggoysu ogguu jenne jiidha wahiifaa goggoysiti jechu. Kana kuni akkaataa isiidhaati, sadarkaa darajaa isiidhaa himu. Dhiiroo hangam takkaan itti dalagatan hoo? Ammuma jalqaba kana wanni himnuuf booda akkaan itti dalagadhu hin beeku akka namni hin jenneef. Dhiiroo hangam takkaani? Warri gaa ilmiin cufti mutakassisa qabdi, nama gartee gaa barnoota kanaas baratee qaceellotti waan kana beeku, wanni cuftinuu akkas qabdi. Kanaafuu isiin hangi isii qofa yoo ka'anii itti dalagatan, takkaahuu nyaatan, yoo daakanii yoo dhugan, takkaa zeeta isiitti illee yoo dalagatan, hangam takkaanii matuma isii qofa yoo dalagatan odoo wahitti hidha'uun ta'in hin duratti hangam takkaan fudhatuun gahan gujaan washarbatuhaa mithqaalaani jedha Daawwud faan. Ogeessi fayyaa bakka tanatti akka nama gartee gaa ilmi xibbiidha akkaan beeku. Seenaa isaa namni ilaaluu barbaade gaa kitaaban taarikaa ulamaa'ii keessa ilaaluu dandeessanii, Badrixaali kitaaba jedhamu kashookaanii faa keessa ilaaluu dandeessan, baaba daaletti kam takkatti irraa dubbate, barnoota ajaa'ibaa kan gartechi achi nafi rabbi kenneefi jedhe duuba. Kanaafuu misqaala 2 jechuun giraamaan nu himiji, misqaala hin beeynu nuti dhuga gujette. Misqaalli tokkichi giraama 3 fi cinaa takkaa giraama 4 jedhan warri guddisan, giraama 3 fi cinaa yookiin giraama 4. Akkana jechuun isiin hanga giraama 8tti itti ni dalagatamti, takkaa giraama 7tti jechuu. Gaafa 3 fi cinaadha jenne, misqaalli lamaan giraama 8 takkaahuu 7, hanga kana namni itti yoo dalagate uumaa nama gootu jecha. Akka kana kunoo jalqaba kana wanni himnuuf namni wilii haati dalagatu jechuu, takkaa fal'aana xiqqishee tokko hadiiroo akkatti dalagatan kana gaa Albaaniin faan rahimahullahu ta'ala gaadha dubbatu gartee dhugaadha, waa cufaaf dawaadha jechuu. Kanaaf hangatti dalagatan fal'aana tokko waan akkanaa kana dhiiroo akkamitti beeynaa dubbatee jira jechuu. Duuba wanni jiru gaa dhugaadha, ani naan gallee jee Albaaniin achitti. Namni beeku ni beekaa, hedduu irraa dubbatan ulamaan gaa maaliif ni gaafatan, dhukkuba cufaaf dawaadha moo kamiillee jedhanis. Kun egaa kunoo hadiisa keessatti hin dubbadhaa hooyi. Kanaafuu kana warra beekuutu beekee irraa dubbata jechuudha. Akka kana barnoonni cufti warra garteetti hobxaa'uu qaba jechuudha. Takhassusa jedhanii warra baratee waan kana beeku jechuudha. Barannee beeyna ammaas. Akka kana jechuudha. Irra katabuu dandeenya, irra katabneetu meeqaatamiitu jira, rabbi bakka naa gahu. Akka kana jechuudha. Baranneeti ammaasiis. Warri irraa barannees akkasumatti, kunis akkasuma walirraa barateeti. Barnoonni cuftinuu barnootatti haajama. Kanaafuu jalqaba duraatti isiin takkanaa ogguudha taate hadiisa keessatti kamiin dhufe guujan? ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: عليكم بهذه لبة السوداء. إرقم ربي كرج، حديث بخاري مسلم وديسا، حديث أبي هريرة خيست، إرقم ربي كرجا: عليكم qabachuu qabdanii، بهذه لبة السوداء firii gurraatti tana qabachuu jechuun itti dalagadhaadha, itti wallanadhaadha. Maaliif jennaan, maaliif itti nu ajaje nabiin? عليكم jechaan اسم فعل أمر بمعنى خذوا jechaa bar, qabadha, itti dalagadha. اسم فعل أمر beekaa ji amrii hun beeku duuba barattunuma baratta. Kanaafuu qabadha jechuun itti dalagadha ni hime ergamaan rabbi. Wannin akkana isiniin jiru فإن فيها شفاء je, fa'i asii tana tadeebiiti jechuu, fa'i ta'liliyyaa jedhan warra beekumsa qabu biratti. Wannin firii tana qabadha, itti dalagadha, nyaadha, itti wal'aanadhaa juuf, فإن فيها شفاء isii keeysatti wal'aansaatu jira، من كل داء cufa dhukkubarraayi maal malee tokko karraa foohi qaba. Nabiin عليه الصلاة والسلام cufa dhukkubarraa isiin tuni wal'aansa waan ilmi namaatti wal'aannatu jedhe. Nabi Muhammadiitu kana jedhe عليه الصلاة والسلام. Waa tokko irraa foo إلا السام، السام الموت, du'a malee, ta du'aa dhuftu gartee wanni booda nama aansaa hin jirtu. San malee dhukkubuma cufaafuu dawaadha. Ergamaan Rabbii kana jedhe. Hadiisni hadiisa Bukaarii Muslimii. Duuba asitti oguudha kana jenne dhukkuba cufaaf dawaadha. Isiin ammoo nuti oowwituudha. Ammas waa waa goggoysu jenne. Wanni oowwu maaliif dawa ogguu jenne? Barnoota fayyaa kana keessatti wadawaa'u kulli shay'in bididdihi jedhan. Wanni cuftinuu faallaa waliitiini waan qabbanaawtu yoo taate waan oowwitutti godhanii qabbana san irraa kuchiisan. Imma yoo waan qabbanaa'u dhukkubni qabbanaa nama bu'e maaliin wallaanan? Dawaa oowwaa yookiin qoricha oowwaa itti godhaniiti. Zeeta oowwaa faa dibaniiti. Waan oowwituu nyaachisaniiti. Maaliif? Qabbanaatu itti jira. Kun egaa jalqabarraa odoo isinii himne waan ajaa'ibaati egaa xibba nabawii yoo jalarra kaafnee dubbanne yeroon dheertuudha. Kana kunoo akka kana jechuu. Yoo waan oowwu taate waan qabbanaa'u itti godhan. Kanaafuu isiin ammoo waan oowwu jenne akkanuma wajjin nabiin alayhi salaatu wassalaami wanni je shifaa'un min kulli daa'in je illa saam du'a malee waa cufaaf dawa jee asitti dhukkubuma cufaafi moo dhukkubuma qabbanaa qofaafi warri je'ee as bahuus gaa hedduu jira. Kana ulamaa'iin islaamaa rahimahumullahu ta'ala warri maan dura salafni maan dura ka gartee ilmee nutti geesse cufti irraa dubbatanii jiranii. Kana waa lama qofa keessa jira asee tanatti dhibbarraa dhibbatti. Wani lamaan akkuma nabiin jeetti alayhi salaatu wassalaami bakka irra dhiifne jecha lama ulamaan islaamaa keessatti dubbatte. Maal janii dhukkuba cufaaf ta'u min kulli daa'in jechuu kana dhukkubuma cufaa'u bakkuma irra dhiisa خلاص فهو على عمومه bakkuma dhufettuu gartee dhukkuba cufaaf dawa jenneetuma irra dhiisuu qabna akkuma ergamaan rabbii je'etti ja'an. Kuni jecha tokko. Lakki akkasii miti, ka lamadaa jechi lamadaa kuni caamun uriida bihi lkhusuusu waan guddaa tokko cufa dhukkubaa jechuurraa gariidhaatu irratti fidhamee dhukkuba gartee gaa yani qabbanaa waan adda addaa kanaatu itti fidhamee ja'aniiti dhukkuba cufaa miti jedhanii irraa dubbatan. Eenyu sadarkaa duraatti kana birra beeku jira kana jee as bahee dubbatu guujan? Fas'alu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna ja rabbiin. Warra beekumsa qabu gaafadhaadha. Utaaltee gara dhaytuun qabdu akkas edaanu eenyu faadha namni gartee gaa kulli asii kulli maanaa cufaatii miti mantiqaan qareejii as baha bar akkanu goone odoo beeyte. Duuba kanaafuu ulamaan islaamaa uma lamaan kanarraa dubbatanii takkaa walii galaanii jedhan taate qabilna haaya lakkisanii miti gariidhaa fi dawaadhaa waan waan oowwituu taateef waan qabbanaawatiif dawaadhaa. Mee ulamaa salafaa ulamaa'iin hundura dabriterraa eenyu faadhaatu gariidha je'ee kafassaree oguudha jenne? Jalqaba duraatti Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala akkana ja bakka isii dubbatetti: وهي كثيرة المنافع جدا. هبسودان تكا أسمودين هدون بؤان سيد أكان قدادا أكان هدودا. كثيرة المنافع هدو بؤا قدو قبدي يا هدو قبدي جدا أكان أكان jalatti hundaa kan ergama rabbiitu nu hime alayhi salaatu wassalaami waa cufaaf dhukkuba cufaaf dawaadha yoo du'a taate malee jee. Akkasuma وقوله صلى الله عليه وآله وسلم جاء ابن القيم تبا النبوي خيست عالم نور سنة ogeessi fayyaadha sun akki jecha ergamaa rabbi shifaa'un min kulli daa'in dhukkuba cufarraa gartee isin tuni dawaadha jechuunsaa مثل قوله تعالى كجج ربي أولانيتي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تدمر كل شيء بأمر ربها وشوفها كل سن كيستي بأمر ربها كل شيء ها وشوفها كيستي بأمر ربها جي هيما ربي سيراتيني وشوفها كيستي هاي وشوفها وبلسيتي ربي وان رافوه قبچتيس شوفامتي كل كمانا غريتي أي كل شيء يقبل التدمير ونذائره. ابن القيم وان غرتي دكيسون افتو شوف دكيستي edaanuu aba suddaani sasitti dhukkuba cufaaf dawaadha ogguu jenne Ka keessaa bahullee ni jira. Silaayis kaa dhukkubni gariin ka du'aatis numan jiru illa saama jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Kunuu karraa fooye kunuu edaanuu namni dhukkubsateetuma gaa haa taatu wanni adda addaa du'arraa namni nama oolchu hin jiru habasuuddaan naman oolchine malee waa cufaaf dawaadha. Kunummaa nurraa foo'uun kunillee numa akeekaa numa bee nama nama beeksisa. Kunoo Ibnul Qayyim faadha. Kulliin asii cufaa miti kaju. Akka kana jechu. Kulla shay yaqbalu tadmiir akka jechuu saniiti isiinis amma dhukkuba cufaaf dawaadha ogguu jenne dhukkuba gartee dawaan ta'iniifis ni qabdi jechuudha. Kana nu beeksise jechuun Ibnul Qayyim faan ogguudha si dubbatu. Kana duuba asirratti Haafidul Kasiir akki jummaasis hadiisni hadiisa Bukaarii Muslimi. Faqiila alal cumuumii isiin tun waa lamaan keessa jira bakkumarra dhiibnaa takka. Waqiila caammun uriida bil khusuusu Fathul Baarii keessatti hoggaadha dubbatu. Isiin tuni habasuuddaa waa cufaaf dawa jechuun bal'ina kanuma qabu jechi kun cufa jechuun kuni gariidhaatu itti fedhame. Kunoo akka kana mee kam jenne irraa himna qiila inna qawlahu jechi gartee gaa ergamaa rabbi kulla daa'in dhukkuba cufaaf dawaadha jechuun taqdiiruhu akka isa kanatti hiinu kulla daa'in yaqbalu alcilaaja فإنها تنفع من الأمراض الباردة dhukkuba gartee wal'aansa tahuutu jira kalaba suddaan dawaatiif suni dhukkuba gartee qabbanaati je wa amma alhaarratu ammoo dhukkuba oowwaa isiin ifiifuu waan oowwitu jenne fala naam la akkasii miti kanuma akkanaa kana qad tadkhulu fi ba'di al-amraadi al-haarra dhukkuba oowwaatiifis numa taati san keessa ni seenti bil ardi jan akkaataatti garte yoo dawaa biraa faa wajjin dalagan jechu kunoo isiin dhugaadha waa lamaan kanaa keessa jira jennee takkaa'uu waliigala irra dhiifna ammoo waan oowwituu taateef dhukkuba qabbanaatiif dawaadha garii lakkii ammoo oowwuma saniihu gaafa fayyaddu ni qabdi waan biraatiin wajjiin fa'a. Khaxaabiin faanis akkana ja'a bara. Huwa min alcaammi alladhi yuraadu bihi alkhaasu kuni dhukkuba cufaaf dawa jechuun isa bal'aa ta'e tokko ka gartee gariin itti fedhame hedduun ulamaa'ii kana jedhanii huyi kanaafuu gartee gaa akkuma ergama rabbii jee irra dhiifna oguu jettees wajjumaan jirra haa taatu ulamaa'ummaan akkana jetteehu dhukkuba oowwaallee keessani seenti dawaadha ani irraa hin gabaabsa dawaa hedduu dalasiifti jedhan akka kana jechuu dhukkubuma oowwaa san keessattuu yoo ka godhan taate dawaa qabbanaa faa amma gartee gaa duraanuu dawaa fi jennee dhukkuba oowwaallee dawaa biraa ka qabbanaa kan itti godhan sanii wajji isii yoo godhan daftee tikka gartee namni dawaan sun qaama keessa deemu gooti. Kanaafuu abasuuddaan takkanaati jechuu. Kunoo kana asirratti isiin waa cufaa fi dawaadha jenne gaariidha. Kanarraa mee waan akkam faadhaa fi bu'aa qabdi ogguudha jenne maal wallaanti isiin Kunoo jechi gaa jechuma lamaan sanii dhukkuba garii fi takkaa'uu dhukkuba cufaa fi kana akka kana. Mirgaan hin dhugu jira. Bismillah. Duuba asirratti gaa akka gaarii jira hordofaa. Sadarkaa duraatti haala koynu arra yooni gartee gaa insha Allahu ta'ala yeroo gabaabduudhaanin achi waliin gayaa jiyaa tokko karattiin dhaaba jechi wal'ansa siidhaa yookiin yoo bu'aa isiin qabdurraayi. Sadarkaa duraatti lakkoofsa tokkoffaa irratti hiya cilaaju lilqoolooni kayfa istucmila shawniis kun takkaawuu firiin gurraattiin tuni wal'aansa maali yoo ka jennu taate Dhukkuba quuluun jedhaniin. Quuluun jechuun wamaa adraaka maa quuluun beektaa quuluunuma jedhan kana kan namni meeqaatam irraa iyyaa oolu dhiiraa fi dhalaan dhalaan gariin faa quuluun oguu jedhu quuluun maali oguu jedhanii ni keessa ibsaniif marri maani hayi marri maanoo dhalaa malee dhiirti ni qabdi warra jirutu jira nama dubbiin keessan galiniifi dhalaan ni dhaltii maarreedhaa tanaaf akkana akkana laa marri maan namayyuu qaba dhiiraa dhalaa namayyuu qaba Uumaan ciftinuu ni qabdi warri gartee gaa nyaatee dhugu kuni. Kanaafuu dhukkuba quuluun jedhamu gosa lama qaba inni nuhi. Alcasabii abirriixii jedhaniiti. Ka garaa namaa kana keessa hafuura godhee nama oofu. Kana asirratti inni jihaa mirgaa kanarraa Handhuraa asiin ji'a mirgaarraa ka'eeti akkasi ji'a bitaadha akka sabbataattichi deema. Akka kana dhalaan teenya afaan gartee gaa ogguudha dubbattu, marrimaanii asin na galee jedhan, marrimaanii asin na dhufe. Hin jirtu wanni kana, hin dhufu marrimaan arma ol hin jiru, karaa deemuu qaba. Kuni rakkinni gartee hafuurri faan keessa guutameeti akkasitti sagaraan faan takkaa'u nyaanni faan irraa goggogee keessa goggogee dalagamuu dhabee, kun faan rakkina hedduu namatti fidaa oolaa. Nama barrimaan itti jira yookiin qooluun itti jiru wani beeytaniin, qooluun oguu jan afaan Yoonaanii uummata Giriikiiti. Hangammatti qooluun jedhama. Namni qooluun itti jiru yookiin marrimaan itti jiru, dhukkubni marrimaanii gosa hedduu qaba. Qooluun oguu jedhan mallattoon isaa namni qabu tokkoffaa duraati ji'a handhuura jalaa kanaa qabeetis namni kanatti harka faadhaan asfaan akka gartee waan as waa diruu deemuu faatti fakkaata. Harkaanuu ni beekan. San bira kutee isa wanni beeknuun qooluun namni qabu ni deeqqifata, hedduu deeqqifata. Maaliif? Dhukkuba gaasirii jedhaniin adda sunillee ka deequu qabu. Qooluun jechuun hafuura jalarraa jalaan silaa namarraa bahuutu bahuu dhabee gubbaa tanaa namni deeqqifata, hedduu gartee gaa nama deeqqifachiisa jechuu. Akka kana qooluun nama deeqqifachiisa. Hedduu deeg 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 jedha namni marrimaaniitu itti jira jechuu. Dhiira haa ta'u, dhalaa haa ta'u, hangam takka dhiirti gartee olii gad deemti dhukkuba qooluun jedhamu kanaaf. Marrimaan gurguddaa jechuu maraa jaha qaba, gaarii gurguddaa saniin ka gurguddaadhaati, xixiqqaadhaa miti. Ka xixiqqaa keessa dhufu ilaawis jedhaniini, yaa Rabbi nagee godhi kajan, ilaawis Rabbi irhamhu kajan, yaa Rabbi nagee baase. Namni gariin gartee lubbuun narraa baate je'ee ka gartee huccuu guduunfeef jala kaayoo, ka gartee gaawwixxifatee hangam takka lubbuun irraa bahu dhiyaatti. Kan duraati immoo laafaan gartee namni xiqqishoo huccuu garaa kana waliin na qaba jee, sun iddaan duraa waje surraa jedhama, suni gabaabaadha. Kanaafuu sadarkaa duratti quluuniif dawaadha. Akkamitti itti dalagata? Akkaataan itti dalagatu maal? Firiisuma isaatti haa dalagatu, firitti dalagata. Irra jabduun akkatti dalagaasaa akkuma haakimman ogummaa kanaa qaban irraa dubbatan kana, karuma fedhettu ni ta'a. Namni fedhu akka shaayitti haa dhugu, hamma dhuganiin himne akka kana hanga giraama 7 yookiin 8tti isa qofa odoo gartee danfifatanii dhuganis waa takka illee hin qabu. Yoo wahii wajji godhatan daa'imaan wajji fedhu nyaachuu danda'a namni tumee achirra ida'ee fal'aan hanga kanarra ida'ee gosumatti dalagatettu. Sadarkaa duraatti wanni inni dawaatiif dhukkuba marrimaanii quuluun ka jedhamu kana akka kana. Kalamadaati yaqta'u sha'afata albalgami, ammas waan aak aak jedhan, balgama waan jedhan kana ka gartee qoma namaa tana guutee laagaa keessa nama guutee, namni amma gartee gaa akkana tufaa oolu, warreen kana qabu murteetti irraa kuchiifti jechuu habasuuddaan. Daymaan wajji haa nyaatu oo bi'ayyi xariiqatiin karuma fedheen watti haa dalagatu akka kana jechuu. Kunoo warri balgama himattan, namni gartee gaa qomti tiyyatun qulqulliidhaa miti, waan akkanaa kanaan na jira, hedduu gartee gaa akiifaan na guddataa warri ji'u, basuuddaa itti dalagadha. Jalqaba duraatti ergamaa Rabbiitu nu hime alayhi salaatu wassalaam, dhukkuba cufaaf dawaadha. Achuma irratti turiisi haakiman waan irraa dubbataniif, ulamaan islaamaa waan irraa dubbataniif hedduu. Inni dhukkubuma gartee owwaa fi yaani dhukkubuma qabbanaatii fi dhukkuba owwaatti illee yoo godhan dawa. Kunoo dubbanne bira kunne. Ka sadaffaadha, dhukkubni sadaffaadha, yeroo gabaabdutti hin fixa. Yaqxa'u riyaaha alghaliidata, nama bokoka guddaa garaa keessaa qabu, nama hafuurri isa dhibee jiru, maal garuma kanaa na bokoka, garuma kana bokokuma garaa kanaan dadhabee namni jiru, عندك الانتفاخات الغازية يعني biyya arabaa faa keessa jiraate, yani bar gaaza qabda kanaas jiraate jedhan, warri kana gaazallee hin dhugini, irraa waan isa bokoysu irrallee haa ifeegu. Kana wajjiin waan nama bokoysu takka fuultuun faanis hedduu waan bokokallee namatti da'u. Dawaan kunoo habasuuddaa daymaa wajjiin nyaadhu, dayman laaqqadhu nyaadhu, dayma kiiloo takka bitadhu ni dandeeysa. Ati ka bokoyni dadhabsiise, kaafuurri gartee ma amma garaasaa gurguutee gururur jechaa oolu, maal godhachuu qabda? Daymatti Damma kiiloo takkatti habasuuddaa amma firii ani fal'aana bunaa xixiqqaa kana sadi faa itti naqattee nyaachuu dandeessa. Irraa oolutti godhatu ni dandeessa. Waan takka illee hin jiru. Fal'aanuma tokko ganama gara agaburra fudhatta. Wanni akka himuuf gama dugda duubaatiin akka gartee gaa biiziin godheefiin akkana cufa tolchee hima. Kana ka afraffaadha cilaaju awjaa'i sadri habasuuddaan takka asmuudiin yookiin firiin gurraattiin sun dhukkuba qomaa. Maaliif haakiman dhukkuba qomaa kana hedduu dubbatan? Hedduu rakkina arma olii himata namni. Waa hedduu jira waan meeshaan olii tana jiruufi. Cufuma siidhaatu wali awjaa'a sadri ogguu jedhu waa hedduu wali qabata. Rakkina gartee gaa naannawa qomaa kana namni himatu. Ganti keenya waan ka bu'aan na jira jee asee tana ibiddumaan na gubaa maarree jee maacitii takkanaa tan hundarra kaayanii garaan isaanii waan bira hin jiru. Kun gara boodaati yoo dhukkuba dhaban gariin namaa kanuma gartee ibiddumaan fuudhee namarra bahuu jira. Duuba qatatatata lafa nama qabanii nabiin irraa dhorke alayhi salaatu wassalaam, takkanaa tan irraa ni dhorke. Kanuma dhukkubni yaani ibiddaan nama gubuun dawaadha jee ummata kiyya irraa hin dhorka jee. Kun nama qixaaxuu jaamti. Yoo dhabame qofa gara boodaa dawaatti gootee olii gad ooftee akkas ilaaltee itti gootee akka kana jechuudha. Kanaafuu rakkina gartee gaa qomaatiif dawaadha. Daa'imumaan wajji nyaata namni fedhu akka shaayii dhugaa akka feete godhadhu. Akka kana jirtuu godhachuu sanii turre jabduudha. Yoo waan diban taate faa malee dibinsa keessatti zeenisiidha akkana kana walirraa dubbachuu teenyaas yaa tokko ammumaan tana haaraya tumaniitti tursiisuun hin barbaadamu. Tumii ammumaan tana godhadhu, zeeta qabdi ni baddi. Akka kana ka shanaffaadha ilaaju su'aali, nama qufa'aa oolu, warreen qufaan itti jiru, ijoollee xiqqishoo haa taatu, nama guddaa haa taatu, warreen qufaa qaban asmuudii takkaahuu habbatul barakaa yookiin shawniiz takka alhabbatu sawdaa firii gurraattii tana daa'imman wajjin haa nyaatu. Akkamiin nyaataa? Duraaniin ka duraarra dabarsaa jira. Fedhu kuma shaayitti maaliif giraamuma afuruu hin dhuyne akka ta'e hanga san akka shaayitti maan dhuyne khalaas wallaansi kanuma. Fedhu daa'immatti haa laaqqatu, guddisee fallaana lamaa sadiifaatti godhatee haa nyaatu. Warri qufaan itti jirtu, qufaan jiidhaa fi goggoga qabaa cufaafuu dawaadha. Ka jahaffaadha ilaaju qasfil midda, nama gartee kunis gosuma gartee nama rakkina qomaa himatu, nama waan akka eelaadhaatuuf balqama sanii wali dhiyaata, akka eelaa kana eelaa faa ka tufuu jira, ka dhiiga tufuu jira, kanaafis dawaadha jechuu. Rakkina meeqaatamii jiraame warreen gartee gaa ah odoo ji'uutu waan akka eelaadhaa tufu kana isa haa nyaatu, qasfil middaa jedhanii. Kana ka torbaffaadha ilaaju rabwi, namni hafuuraan natti cita ji'u yookiin hasmiidhaan qaba namni ji'u, rabwi si jira ka jedhaniin, takka hudayka nafasii si jira ka jedhaniin, katmaa si jira ka jedhaniin, akka kana namni hafuurri itti citu daa'imman wajjiin abasuuddaa haa nyaatu, daa'imman wajjiin abasuuddaa haa nyaatu. Kunoo akka kana jechuudha. Takka akka shaayitaa dhugu. Ka saddeetayfaadha ilaajul intisaabi, ammas marrimaan ka'ee kan dhaabbatu saniif abasuuddaan dawaadha. Dhukkuba akkaan beeynu nama meeqaatames ka garre kanu bira dhufees ka akkami kani barnoota keessattis beeynu nasbul ma'a jedhaniini, alintisaab takka nasbul ma'a jedhanii, marrimaan kana akkanatti ka'ee akkana dhaabbata. Namni ogguudha nyaata nyaate oggisuma ol deebisa, oggisuma ol deebisa. Marrimaan kana akkana otti ka'ee ol dhaabbata. Warreen akkanatti haqqisaa oolu mallattoon isaanii nasbal ma'a, garii namaa marrimaaniitu ka'ee kana ol dhaabbata jechuu. Marrimaan duraan jenne san maleedha ol ka'insi marrimaanii jira. Hafuurallees nama kutuus ni fidaa guutaan nama oguu nyaata nyaatan oggisuma nama deebisiisa. Kanaafis hedduu dawaadha jechuu. Namni kana himatu amma nyaatee ma haqqisu faa namni himatu haatti godhu akka kana. Ammas saylaffaa ilaajul ghathayaani, nama lolloocii amma amma lolloocuma himatu, lollooccumaan firraa dadhabe kaju, heddumina namaa, heddumina namaa lollooccumaan dhukkubni lolloociitii fi kaaqqisaadha hedduu. Min amraadil macidaa nama qochumaan isaa rakkina qabdu akeekkadhaa yookiin garaachii yookiin congaarra beektus nama kun rakkina qabu. Namni hedduu lolloocii himachaa oolu attahawwuc yaani cooq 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 hajechaa oolu amma nyaatullee takka hancufuma akkanatti tufa hancuftee afaan guuteetuma tufa balqama kan walitti dhaabbatu dhukkuba qochumaadhaati habasuuddaa daa'imaa wajjin haa nyaatu takkaa namni akka isaan qabaa oolu takkaa lolloocii lolloocii jechuun warri beeku ni beekaa jalqaba haqqisaadhaati kana warra haqqisaan hedduu dadhabsiise habasuuddaa daa'imaa wajjin haa nyaatu takka akka shaayitti haa dhugu kana inni kurnaffaadha ilaaju fasaadi al-at'ima fil batni nama nyaanni garaa isaa keessaa kun irraa dalagamuu dide takkaa gartee gaa deequma faatti fida takka akkanumatti if jijjibba nyaatuma garaa keessaa kan hunda jibbee fasaadul macidaa jedhaniin kun takka ala aximaa takka nyaataa garaa keessa tortoree yookiin irraa dalagamuu dhabee takka nyaanni isaa kun hedduu gartee gaa rakkina itti fidaa jiru. Kunis dhukkuma qochumaati akka isaan akkuma walitti aanu sanitti takka locciisaniin ifuma keessattuu fedhu garaan isaa badee tortoree aba suudatti haa nyaatu. Duraanuu waa waa goggoysu jenneemi. Marrimaan gartee yookiin qochumaa badee waan adda addaarra jiru ka gartee gaa badee nyaanni namarraa dalagamuu dhabee namni rakkinuma qochumaa kana himatu irraa kochiifti. Aba suuddaan daa'imaa wajjaa nyaatu fedhu akka shaayittaa dhugu. Kayfa soomila. 11ffaan ilajul istisqaa'i. Aba suuddaan nama dhukkubni qaama nama iiteysu garaa nama iiteysu sun itti jiru. Kana akkamitti itti godhani ni nyaachisan daa'imaa wajjin nyaachisan takkaahuu ka shaayitti obaasan istisqaa hogguu jan akkana gaa nama meeqaatami garaan iitawee gartee gaa miilli kun hundi iitawee gosa sadi qaba jenne kun istisqaa inni tokko kakka fooniitu jira foonuma kanaa guddatee taa'a gattu kan harkaan oguu keessa gaddiran harki keessa huf jee seenaa tokko akka bishaaniitti akka waan bishaan garaa keessa jiraniitti cuqul cuqul ja'a kun ammoo akka dibbeedhatti hogguu dhaban dib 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 ja'a kanaan beekna gosa sadihi kanaafuu namni rakkina kana qabu inninis dhukkuba tiruu irraa hilakkaawama namni kana qabuus itti haa dalagatu Inni 12ffaadha wanni habasuuddaan wal'aantu akka gaari dawaasiidha. Akki gaari qaqqabne jechuu dandeenya. Shifaa'u min kulli daa'in jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam bakkuma irra tuudhi isi jenne. Kana ilaajul yarqaan awi sufaar dhukkuba shimbirroo namni itti jiru. Namni dhukkuba shimbirroo jedhan Oromoon akkana jetti gaa warra Hararii akkana jedhani dhukkuba gubaa kan akka beekuus shimbirroon jirtu hin jirtu beek. Dhukkuba yaani maali yoo jenne dhukkubni gartee shimbirroo kan Oromoon jettuun kaa dhukkuba gubaa jedhin inni dhukkuba hadhooytuudhaati. Hadhooytuu tiruu gubbaarra jirtuu sanii akka kana sufaar ka jedhan ija namaa garagalchaa biicaa godhaa fincaan namaa garagalchaa qaama namaa garagalchaa kuni kana jechuudha bar kanas akkasumatti haa nyaatu daimaa wajjin oguu wajjin godhamee umaatii miti duuba wanni oowwituu namtuudhaa miti kunoo nabiin nu hime alayhi salaatu wasalaam waa cufaaf dawaadha jee hakamaniis akkasuma dawaa jedhan ilaaju wajji ittixaali wa waramihi Ammaas 13ffaan Abasuuddaan wanni isiin dawaatiif rakkina rajiijjiidha. Rajiijjiin ji'a bitaadhaati jirti. Rakkina rajiijjii namni himatu, iita rajiijjii namni himatu, hafuuruma tokkoon asii kaasa kajuutu jira laal bokoka ji'a bitaa taa'u jedhanii jira. Rakkina kanaa namni qabu yookiin buseen nyaatteellee gartee garaan isaatis iitawee yoo jiraate Akkasuma ka buseen hin nyaatinis fedhu dur nyaatti feetu gartee gaa iita qabaa fiigeellee yoo ka gartee akka malee taatu taate isiitti haa nyaatu. Ji'a bitaa namni himatu abasuuddaa daimaa wajji haa nyaatu kuni dhukkuba 13ffaadhaati. Ka 14ffaadha ashawniizu firiin gurraattiin takka asmuudiin isticmaaluhu isa dalagatuun isa nyaatuun ma'a nakhwati aw naanikhaa firii nakhwaa jedhaniin takka kan moonaa magaalaa guutuudha nakhwaa takka naanikaa jedhamti habasuddaa fi naanikaa yookiin nakhwaa walitti idaatee washooniizu ka 15ffaattiin gakute 14ffaattiin deebi'a. Lakkoofsi 14ffaadha. Washawniizu isticmaalu kulla sabaahin, habasuuddaa yoo ka'anii ganamuutuu nyaatan, bizabiibi, zabiibaa fi isii walit godhatteetuma. Bifa akkamiin nyaatani? Waluman laaqiituu siiti nyaadhu kaa zabiibaa wajjinuu. Warri dubbiin galteef bar nyaata hunda keessa godhanii nyaata hundaa wajjin affeelan habasuuddaadha. Zabiibaa walitti makadhuuti daakii, takkaa jirtuu taatuu sumaatii miti. Ganama kulla sabaahin bizabiibi yuhammiru alwaana wayusaffiha. Namni zabiibaa wajjin ka'ee abasuuddaa takka asmuudii yookiin firii gurraattii tana zabiibaa walitti tumatee tumamma, yeruma saniif takkaa dheedhii yaa tumuu baatus, zabiibaa wajjin hanga tokko ka'ee guyyuu numa nyaate ganamuu, kulla sabaahin jenna, nama kana qaama isaa hunda diimesseeti ajaa'iba godhe, qaama xaliila godha jechuu, dhukkuba hundarraa achi kuchiise. La la la, wayusaffiihaa jan, waan qaama namaa bareechu jechuu. Min adwiyati tajmiili maan jenne ji, waan ifin bareechani. Eegaa namni oguu keessa gartee gaa dhukkubni hundirraa nagaya tahee qaamni hundinuu saafi taha, diimessiteeti dhiiga isaa hunda gubbaarra baaftee bareechiti jechuu. Kunoo akka kana. Inni 15ffaadha, ashawniizu isticmaaluhu ma'a nakhwati aw innaanikaa. Abasuuddaan yoo ka'anii firii nakhwaa takkaa naanikaa jedhanii wajjin nyaatan, habasuuddaas daakiituma nakhwaas daakii magaalaa guutu. Nakhwaa takkaa naanikaa jedhanii takka kammoonaa fakkaattu magaalaa guutu. Yufattitu lhasaa, kuni waan cobxuu yookiin yoo dhagaa cirracha kalee namaa keessa jiru, uffaa namaa keessa jiru daakee namarraa kuchiisu jecha. Kunoo akkan jabaadha, akeekkadhu. Abasuuddumaa fi cobxuu si jira naan jaan, akkana bar dhagaa kalee keessa si jira, si baqasina naan jaani, ni guddateeti akkana akkana siin jaani, bakka fedhe haa dhaqu guddatee. Yufattitu lhasaa, abasuuddaadhaa fi takka asmuudiidhaa fi Oromoon hedduu isaanii abasuuddaattis ni beekte. Abasuuddaa jedhu warri Hararfaan, abasuuddaa jedhan. Beekaatiin akka Oromoon dubbatu dubbatu jira, akeekkadhaa. Akka kana labbatu sawdaa jechuu dhiisee waliin habasuuddaa ji'uuf Oromoo godhuuf ogaataan asmuudii jee akka kana akeekkadhaa. Immoo alhabbatu sawdaa oguu jenne qabxii takka jalaa qabdi. Ba'ihuun alhabbaa oguu jenne ba'i qabaa miti re lamaa miti jechuu. Achitti yoo qabxiin takka ida'amtee lama jala godhan, alhayyatu sawdaa'u shifaa'u min kulli daa'in nama harkaa taate. Akka sheeyni salafaa rahimahullahu ta'ala, sheeyni keenya ka Oromoodha, Shee Muhammad Amaan Jaamiidha, duree warra sunnaadha sun, gariin nama alhayyatu sawdaa'u shifaa'u min kulli daa'in jaje waa hunda addaan barachuu dhabee, addaan hubachuu dhabee, jawwee gurraatti dawaadha je'eeti akkasitti tana barbaadaatti godhaa jaje. Hin qaraane beek inni kana. Namni gartee kana jiru sun ishee inni wanni jiruuf naman hubatin jechuuf ja. Waan takka hubachuu qabaa ilmi namaa. Warra gartee kanumatti kanuma qara'ee illee hin jiraatin, ka waa takka kitaaba tokko kitaaba tokko hin qara'in, waa cufa fanneen cuftinu namni waan takka barachuudha qaba. Baratu malee numan taatu. Gaqqabee shorrosinee as qabnee achi qabnee kumoo inni kun kami jennee akka nuti goone. Duuba kanaafuu jawwee namatti hin godhinaadha. Wanni nuti itti jiru alhabbatu sawdaa jenne malee alhayyatu sawdaan jenne. Duuba kanaaf itti deebi'ee ka 15 kun akkan jabammaasi. Habasuuddaadhaa fi yookiin asmuudiidhaa fi nakhwaa takkaa mukana firiinaani kaa ja'amtu sanii wajjin. Amma biyya nu keessa jiru tana dachii rabbi guutuudha, bakkayyuu jirti nakhwaanis habasuuddaan gaadhiisii uuga. Duuba isaan lamaan walit daakanii bishaanuma yoo dhugan, takka akka shaayitti yoo dhugan, waan dhagaa kalee keessaa caccabsee baasaati, akeekkadhu. Tanaafuu hedduun hedduu warri dubbiin galteef dawuma godhan cufa keessattuu habasuuddaa ittuma ida'an. Maaliif? Nabi waa cufaaf dawa jedhee miti, ittuma ida'an akka kana. Bismillah. Gaari mirgaan hin dhugu jira gaa, bitaa miti. Egaa gaaf tokko akkami bitaan dhugdi namni jedhe, tanaa mirgaan hin dhugu jira baran. Duuba garii nama ka gartee gaa'ee akkasitti fakkaattu ka gartee shakkiirraa nama oofuudhaaf. Inni 16ffaadha. Wama annakhwati yudirru lbawla. Ammaa saba suuddaan Akkuma gartee nakhwaadhaa yookiin naanikaa sanii wajjin ogguu wali godhanii dhugan dhagaa caccabsitee kalee keessaa uffaa keessaa nama baaftutti, nama fincaan faan hedduu fincaan irraan baane nakhwaa wajji yoo dhuge irra dhangalaafti, fincaan irraa dhangalaafti. Kunoo kana waan gartee karaa fincaanii kana bareechaati jechuudha. Maaliif wanni gartee cobxuu baafti, dhagaadha baafti jedhan tuni bishaan heddummeessi, bishaan heddummeessi akkuma wani namaan jedhani maal bishaan kun wahii haasaa miti fi xaliila. Wanni kun maas waan caccabsee baasaati jechuu, waan waa karaarraa oofaati. Inni 17ffaadha. Kanaas waan ajaa'ibaati, dhageeffadha. Dawaa ittillee dalaynee akkasuma garre maasis. Qoricha akka gaaritti itti dalaynee garre bu'aa qabaatu akkasumatti. Ramaadu shawniizi yaqxa'u albawaasiira sharban wa xilaa'an. Habasuuddaa firuma gurraattii tana yoo gubanii daaraa godhan, daaraa tana, daaraa habasuuddaadhaa maaliif dawa yoo jenne, dhukkuba kintaarotii biiti jettuun, dhukkuba huddufoor jedhan, borotti ka beekuus ka hudduu irratti ka nama bahu san gosa lama qaba. Inninis baasuur yookiin yoo kintaarotiin biiti jettu sun, huddufoor isaa jedhan sun bifa lama, gosa lama qaba. Tokko afaan Arabatti sayyaaluun jedhaniin, isa warra yaa'an takkaahuu imimu ka xiqqishollee taatu dhiiga qabu jecha, namni sagaraa irratti illee taatu ka dhiiga arku tokko sani. Ka lamadaa jaamidun goggogaa jedhanii jira. Sayyaaluun wa jaamidu lamaanuma kana. Ka waan takkallee jaamaa firiin takka takka finniisaa achirra nama baateetuma bakka sagaraa namni gadi hin ba'uun kanarra baate nama nyanyaatti, gaaf garii nama hoysifti, gaaf garii nama belbelti. Yoo jabaatte achumarraa dhukkubbiin siidha mataa hunda nama garagalchiti. Namni isiin itti jirtu, baasuun itti jiru, kintaarotiin itti jiru, wanni beekuu qabdaniin namni gariin hin beeku. Finniisuma tokko isin abbahe jeetuma kataa'u jira. Duuba nama nyaata jalqaba duraatti abbaan fedhe baasuur qabaatee namni xiqqishollee taatu na hooysisan jenne hin jiru gaaf tokkollee taatu. Kalamadaa yoo ka gartee dhiiga qabu san taate ifihuu dhiiga qaba. Ka dhiiga hin qabne nyanyaatiin isaan beeyna. San bira kutee mudhii nama dhukkubsaa, jilba nama dhukkubsaa, akkasii wajjiin ammaasiis dulluma yeroo gabaabdutti nama fida jedhan hakimman. Woo mimmaa yusri'u shayba jedhan, dafee arrii nama baasa jechuu. Maaliif dhukkuba hama qaama namaa gaxoofa. Kana akkanaa wajji wayaqxa'u anil jimaa'i jedhan, namni inni itti jiru walqunnamtii saalaa dadhabbii guddaatti fida. Xiqqishuma deddeema malee rakkina guddaa fida namatti. Dugda nama dhukkubsaa, jilba nama dhukkubsaa, garaa kana gartee hafuura namatti fidaa, akka nama bokoka qabuuti. Kanaan wajjin namni garaan goggogaa ta'ee sagaraan itti goggoyde itti jabaate garaa isaa if laaffisuu qaba namni baasuur itti jiru. Akka kana kanaafuu dhukkuba hamaa ilmi namaa akka gaaritti gartee dawarraa godhatuun barbaachisu tokko dhukkuba kintaarotii yookiin baasuur jedhaniin kana. Kanaafuu fincaan illee gara boodaa nama gubsiisa. Akka nama gartee cobxuun yookiin itti jiru dhagaan itti jiruutti fincaan nama gubsiisa gara boodaa. Nama meeqa kan dhufe kan beeknu kan fincaan itti didanii gubee gubu wajji malee kan fincaanne jira. Akkanaan wajjiin amma suni kan nama godhu zahiira jedhanii ittansuu nama fida yookiin sagaraarra nama tursiisa. Sagaraa xiqqishuma akkuma nama ambeebaan itti jiru, ambeebaa jaan sun itti jirutti amma sagaraa dhaqe jettiin yoo dhaqellee irra turuu barbaada. Kanaafuu shawniiz daaraan siidhaa gubanii, daaraa siidhaa san namni yoo bishaanitti ka dhugu taate takkaahuu maasiis dibees dhugaatiidhaanis kintaarotiif dawa namarraa ajjeesa. Gubanii daaraa gubee daaraa taate basuuddaa maaltu keessatti hafee huja itti dalagadhu. Egaa ati ogeessaa miti, yoo ogeessa taate jechuma deemi ifaa himi kaa manuma taa'i, duuba mana hakimaatti hin deemin kaare. Duuba kana yaqxa'u albawaasiira sharban wa tilaa'an, akkuma daawwujuu kana dhuganiis dibaani daaruma san godhatteetuma hosteetuma kanumatti hayta ogguu hammaama seentu yookiin mana sagaraadha. Biyya faranjiitiin jiraa miti, washroom jedhaniin wamaal jedhaniin. Duuba khalaas kunoo akka kana nyaatanoo hin fayyadu, ni fayyada. Akka kana kunoo karaa kanaas hiikkadha. Inni 18ffaadha fixee yeroo gabaabduun hin fixurra qaba, akka namatti hin dheerenne kutaa lamaan godhe addaan hin baasa malee bakka takkatti abasuuddaa wayi waan guyyaa tokkotti irraa himanii fixanii. Kan nabiin akkana jeen alayhi salaatu wassalaami chaabbaatti dhahe san ka yookiin sumuda. Kunoo akka kana inni 18ffaadha. البخور بالشونيز ينقي الرأس من الصداع والأوجاع والشقيقة والزكام والعطاس. Isuma tan habasuuddaan wanni kayfa istucmila jedhaniif akkumatti dalagatettuu namni yoo itti dalagate gara meeqaaf dawa. Akkuma nama libaanata aarfatuutti ibiddarra kara qabdee yoo aarfatte, aarrummaan siidhaa suni funyaanii fi kana nama seenee jennaan mataa nama qulqulleessa. Dhukkubbii mataa irraa dawaadha. Dhukkubbii mataa kajiyaa tokko ka guutuudha, diifafa hattisoo maamaattis warra jechaa oolu, isuma ibiddarra qabee haa kanatti funyaan isaa gubbaarra qabu, aara san gubbaarra khalaas kutte. Nama meeqaatami dhukkubni gartee hattisoo kun hattis godhee, hasaasiyyata sadri jedhanii qomaa wajji walitti hattis gumeeqa hattifachiisaa oolu, ka bakka ajaa oguu arkee bira kutee hunda gartee hattis jechaa oolu, ka waan shittoo arku, waan ajaa'u, waan takkallee yoo arke funyaan isaa numa suufan sun gaa dhukkuba beekamaadha. Kobuus numa wallaanaami. Ammoo as keessattis kunoo shawniis yoo bukuurrummaan isaatu dawaadha akka kana jechuu kana. Ammas isuma tana yoo huccutti guduunfanii fuunfataniis akka Ibnul Qayyim baanoo dawaadha jechuu. Akkuma namni gariin huccu guduunfate diifa fafaadhaaf akkasanittis dawaadha. Kana gaa namoonni beekan si'a akkana huccuma guduunfanii odoon hin akooynis akaawanis dawaadha. Akkana ibiddarra oowwisanii godhanis dawaa oggutaan jedhanii akka oltuuxan dawaa diifafaati. Kana mataa namaa qulqulleessa dhukkubbii hundarraa jenna. Ka 19ffaadha, ilaaju lil owraami. Ammas iituma namaan baate tan gartan cufaa'u maa dhullaa hun taane wama namaan utaale tan afaan hin beeyne hunda itti gariin ta bakka qabduu jira, ta maqaa qabduu jira, ta bakka hin qabne jira, ta maqaa hin qabne jira. Ammas owraan majhuulaa jedhanii iita wallaalamtu, iitti bakka dhuftuunin iitti yoo gurra kana duyda duubaan dhufte maqaa qabdi. Iita xannacha akka xannachaatti kurfaan takka gurra duubaan nama dhufnaan maqa qaba. Maal jedhama? Waram khalfa udhuni takkaa farjiilaa jedhaniin, iita gurra duyda duubaa jedhanii. Asirra yoo nama dhufte daa'ul khanaaziir jedhanii, hidda mormaa yoo asee tanarratti kan nama dhuftu taate itti akkasi bakka qabdi jechuu. Sarxaanfaan bakkuma harkeen nama dhufa yookiin kan sarjan suni keessa dhufaa, gubbaarra dhufaa, akkuma harmattiis dhufu, gadaameessattiis dhufaa. Gadaameessaa fi harmi walitti hidhaa qabanii bakka adda addaatti dhufa, tiruurra dhufaa. Kanaafuu jalqaba duraatti warri namaa dafeetun galu haakiman jedhaniif tana. Maaliif itti gariin tagartee gaa bakka hin qabnee jira, tagartee maqaa hin qabnee jira. Cufasiidha oguu gartan maalitti gootan? Kunoo abasuddaan dawaadha iitaa fi in quliya warubixa aleeha haarran jedhan. Akaawaniituma yoo irrattuu hidhan ni jeesaa. Abasuddaa akaawwii jechuun ibidduma irratti oowwisiiti huccuudhatti hidhi, huccuu saniin fuudhiituma yookiin shaashii jedhanii huccuma tanaan gubbaa irratti kanatti oowwituu si irratti hidhi, ni jeesa iita. Kuno akka kana jechuu. Ka 19ffaadha itti dhawuun malettuu gubbuma irratti hidhuu jedha. Waruu bixaalee yaa haarran jedhan. Firuma tana oowwifteetuma gartee gaa akkasi gubbaa irratti hiiteehu ni jeesa iita namaan baate wallaaniin wilii. Inni 20 cilaaju lissamami. Habasuuddaan ammaas duudummaa namarraa kuchiifti. Akkamitti? In xubika maqluwuhu bizeeti waquxxira fi luduni, yoo kaanii habasuuddaa akaawanii takkaahuu ibiddarratti oowwisanii, ta oowwifte tana fuutee zeetaa zeetan naqxee zeetaa wajjiin affeelta. Habasuuddaa ibiddarratti oowwifteetuma yookiin asmuudii eegaa ibiddarratti isuma tana oowwiftee kanama akaawuutti xiqqishuma oowwiftee fuutee jirtuma tana daaytuu sumaatii miti, jirtuma tana fuutee zeetaa walin naqxee yani danfifte. Amma fallaanuma tokko guddaa tokko zeeta leetira tokko godhuu ni dandeessa. Fallaana tokko guddaa nyaataa kana yoo itti goote leetira tokkotti waliin danfisi. Kana fuutee gurra keessatti yoo gurratti dhab goote, zeeta jalaa baafte san, zeeta habasuuddaa wajji danfifte san jalaa miirrattee eegana cunfattee zeeta san qaruura naqadhuuti. Zeeta habasuuddaa jaama daayituus jirtuu gootus ni tahaa. وهو شفاء. Wanni sun hedduu gartee gurra namaa warra gurra hedduun dhageenya guutti dhab godhan dhageeytii fidaafi jechuu. Laa siyyamaa maa zeeti alhabbati alkhadraa jedhan. Firii takka gurraattii takkaa jira, habbatul khadraa jedhanii hedduu gurguramti. Hedduu walqunnamtii saalaa kana faadhaaf hedduu jabaadha ammaasis. Hayaata namaa san kaa. Duuba daimaa wajjin nyaatanii waan adda addaati gaa, waan gartee bishaan dhala namummaa kana hedduu dhiiraa fidaatu. Kana muka san zeeta habbatul khadraa oguu jan, habbatul buxmi jedhanii muka afaan Oromootti hin jiru. Habbatul khadraa uma firii magariisa takka. Bakka iyyutti hoggayyuutu yani ni beeynati dalagaa jira. Kanaafuu zeeta qabdiisii zeetaa sirraa baasan sanii fi zeeta abasuuddaadha yoo walitti ida'an keessumaa'uu hedduu kan jabaadha. Takkaa funyaanuma kana keessatti oofil anfi jedhan, shafa zukaama, yoo funyaanuma keessatti akkana ol gootee xiqqishuma takka akkana gootee dhab gootee xiqqishuma gaa guutuu funyaanin nayxee gartee garagalchuudhaa miti. Namni gartee gaa xiqqishuma faa akkanatti takkaa xiqqishuma akkana wal jiitu maa xiqqishuma dhabii xiqqishee takka faatti godhi fuutee gartee gaazeenni oowwaadha kanatti naqani kaanuu mataa suutuma namatti gubbaarraa buusan malee wanti hin godhanii. Kanaafuu akka Ibnul Qayyim baanu takkaa sanii wajjiin funyaan keessatti ol dhab godhanis dhabuma takka xiqqishuma akkana jijanii xiqqishuma dhab itti godhan hedduu dawaadhaaf. Akka kana bishaan tokko hagan nama gabbuu illee namarraa dhorkiti jechuu. Bishaan mata gannama bu'ee ija tana duraa namni waa harkaa oolu jira. Kana abasuuddaan gurratti yoo buusan jenne, zeenni habasuuddaadhaa waan gurra namaa banu warra gurra ulfaatu. Kana inni 21ffaadha, ilaaju lixaacuun ilcasri aleydaz. Kana bal'iseeti wilii dubbachuu jiraadha. Dhukkuba yeroo tana namni irraa iyyaa oolu kam kuni dawaanuma qabaa ji ersi beeynaa miti ji. Kan arabni eydaz jettuun san dhukkuba manaa'a jedhanii humna namaa hanga xiqqatti gartee gaa waan biraa godhu san san bal'iseetiin dubbachuu jiraadha. Akka fuulduran deebne gooti jedhan. Manneen haakimaa meeqaatam keessa warra qoratan bakka adda addaa hunda keessatti namni si kennaniif akka dawaadha jechuun akka fuuldura wanni kun achi hin deemne gooti. Dawaa huu nabiin alayhi salaatu wassalaam dhukkuba cufaafuu akka fuuldura hin deemne gooti jedhan. Kanaaf dawaa biraa meeqaatamiitu jira gaa'ee. Kuni warri toobate toobatee yoo badii irraa ka dhufu taate sanii achi namni gariin otoon quban qabaanne namuma nagayaa faadhaatu ka qabu walitti ida'amee faa hedduu gaa wanni isin irraa dabritu beekamaadha. Meeshaa qaraa fi yookiin gartee gaa ilmoo irraa gartee haala irraa ilmoonni dabriti, walqunnamtii saalaatiin dabra beekama gaa. San akkana muutu warri saayinsii garee illee kan numa beeku san gaa nu biratti san gamta akka tolfamtee wanni meeqa nu bira jirti. Kana barnoonni isaa kobu ta'uu qabaa wayii akka kana jechuu. Kanaafuu hedduu hedduu akkan jabaadha. Nama sadarkaan isaa meeqa jirtu yamanfatti ka dhukkubuma gartee maarree na jira jechi taa'u ka gartee maarree fi maarree numaan lafarraa galchee miti jee kobu dhufee natti haasawee nama meeqaatam goonee fi yamanfattu haakiman kobu goonee fi sadarkaan isaa kuunu hanga 10 gabbuutee alhamdulillaahi warra jee fedhu akka keessa jiraata jiraachuu dhaba maaluma nyaatte kajaniin jira jechuu. Tokko lamaa wii miti. Eegana eega Masrii dhufnees gurubbii nama 100 guutuudhaa jira jee nama dhufee na biraa dawaa fudhatee jira 100. Dhukkuba meeqa na biratti gartee gaasi biratti hin dhine jee natti himee nama dhalaadhaati. Yaa sheekha leekkan anillee nin qaba kunoo Zamaalik jedhanii bakka gartee gaa dhalaa fi kanatti ilaalanii jira, ilmoo tiyyattillee bakka dhalaan natti mul'ate, anis akkana akkana jee nama kiniina biitti kennituuf kana hogguu nyaate ilmoo qabachuu hin danda'u warra juutu jira. Hangam takka kana hunda dawaa kanaatis waa dawaan hin jiru arrata biraatu nutti himte kajuus hin dhabamu bara akkasitti. Waalallaahi shifaa hojja namni yoo toobaa taatee gara Rabbii deebinaan khalaas. Duuba kanaafuu kana bal'inni isaa yeroo biraati. Kanaafis dawaa akka gaariitti jalqaba duraatti ergama Rabbiin nu hime alayhi salaatu wassalaami silaa itti du'aa gartee gaa nama dhuftu namni nama dhorkuu danda'u hin jiru. Kunoo kana yeroo biraati haa taatu maqumaafin irra dubbadhe. Akka kana ilaajul hayyaati. Ammaas inni 22 dhukkuba jawwee garaa namaa keessa jirtu, raammoo adda addaa ta garaa namaa keessa jirtu abasuuddaa odoon jirtu dawaa biraan barbaadin, mana hakima deemtee dawaa biraan barbaadin. Kunoo Meekkamitti? Li'annahu bimaa'i lhanzali gara dhuydaaji gara gadhuyduu sanuma dawaadha. Ammoo sanii karaa biraatiin si hima, akkatti raammoo ofirraa baaftu, akkatti jawwee garaa keessa si jirtu, jawwuma garaa kiyya kana keessa jira nama ji'u honoo akka kana. Li'annahu bimaa'i lhanzali washiixi ka'anii harrigoogani beeytan muqaddisa keessa dhufe san ka fakkii hamtuudhaaf dhufe hanzal jedhaniini. Harrigoogeen ni gurguramti, bakkayyuu gurguramti. Baadiyyaa deemtee fudhachuttu naa jamtu, mana dawaa bakkayyuu gurguramti. Goggoysanii gurguran, jiitu gurguran, firiisiidha. Harrigoogee takka dubbaa fakkaattu, takka hababa fakkaattu san, isii san bishaan siidha. Isinuu jiituu taatus goggoyduu taatus, yaani tumaniituma bishaan irraa baasanii, ammaa muka shiixi jedhamu wajji. Shiix hedduu magaala gurgurama. Shiixi jedhanii hin jiru, afaan Oromootti maqaa biraan qabu, hadaa adiinuma jennaani. Harrigoogee muka shiixi jedhamu biyya teenyaas akkanuma jirani, bitama, magaalaa bitama, ni gurgurama. Muka raammoon baasani mataan isaatu dhugaatittiis anamma isin obaasuun deemu. Namni jawwee garaa keessaa himatu, subhaanallah, duuba ka'anii habasuuddaa, ammaas habasuuddaa tumaniituma harrigoogee bishaan isiidha, ammaas shiix muka jedhamu, jara sadeen kana, habasuuddaadhaa fi harrigoogeedhaa fi muka shiix jedhamu walii da'anii akkam godhan? Yukhriju hayawaanaati ilbaxni xilaa'an ala surra. Fuudhaniituma kana walii da'anii handhuura tanarra diban, asumarra alal batni jedhanii naannawa gartee xilaa'an ala surra, naannawa handhuuraa kana. Isiin asi qabattee naannawa kana jirti. Gubbuma tanaan modawaadha. Gubbuma tanaan asirra dibnaan naannawa handhuraa kana akkanuma dibda. Harrigoogee, abasuuddaa, hadaa shiih jedhamu muka dawaati, beekamaadha, ni dhugamalleedha. Isa kanaan wajjin jara sadeen kana bishaanii wali gooteetuma usii garaa kee kanarra handhuura kanarra dibi. Kunoo raammoon garaa keessa jirtu, jawween garaa keessa jirtu ni buuti. Akkanuma Ibnul Qayyimii jakkuman amma siime kana, Daawwit faan dubbatu kana, akkasumatti dawaan gariin kakkanaa jira. Harrigoogeen bar jalaanuu yoo fitti kaayan garaa nama yaafti, ni beeytaniimi? Jalaan fitti kaayan garaa nama yaafti. Xiqqishuma takkaan fitti jalaan kaaye garaa na yaafte jedha namni meeqaatamu. Duuba gubbuma tanarraan godhuudhaan akka kana jechu. Dhugaan jenne, harrigoogee gobbaarraan itti goota. إذن لأنه بماء الحنظل والشيح يخرج حيوانات البطن طلاء على السرة. هندرمتن قبالة ديبدا arraba hubattus maddi bahii laali. Duuba namni gartee raammoo garaa keessaa himatu maddi bahii isa garaa keessatti hin bahinii hanga dawaa kana godhattu madditti laali. Dawaa garii yoom himne? Kanuma funyaanumaan akkana jechuun garaa nama yaasuutu jira. Funyaanuma ja'aniituma akkana hafuura gartee jechuu fuunfachuudhaan nama yaasuutu jira. Sanigaa yerumarra dhufne faa dubbachuu jiraannaam. Akka kana dhuguu achitti. Inni 23ffaadha. الشونيز بالخل والعسل، habasuuddaa dayma khal hin balleeysu, mi'aasaa san namarraa balleeysa. Akkuma hadiisa keessa dhufe sanii kalee fi daymi walii da'an durraa dubbatan ulumaa'in achitti. Duuba habasuuddaa takka khallama dayma jara sadeen kana yoo wali goote maaliif dawa? Yubri'u assacafata, mataa madaadha, ijoollee mataa madooytu, nama guddaa mataan madaawu, saafaa jedhaniini xannacha ijoolleetti namni beekuus, nama hedduu kanatti gartee mataa madaawee dadhaban, daymumaa fi khal xiqqishumatti goota. Dayma habasuuddaa xiqqisha yoo kal irra buufte buufte, yoo san ta'uu baatte daymaa fi habasuuddaan qoftiin gayoodha. Walquruuha, madaa bakka feeteetu, haythu kaanat, bakkuma feetee waa jiraattu. Sa'afaan ammoo mataa madaati. Kanaan wajji wani dawaatiif katha aliili jedhan kormammuu takkaahuu burotti namni gariin beekaa, takka mismaara harka kana faarra nama baatee, miilarra nama baatee, nama sadi afur faa qabu jira. Namni gariin gartee gaa ibiddumaani gubaa oola. Ibiddaan hin gubin, xiqquma tanaa ibiddaan wama xiqqishoodhaan suutuma akkamatti qabaa oola, akkasumaan hin ajjeese ja'a. Duuba amiin, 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 wayyaaka. Duuba kanaafuu Hattaa buroo namarra baatu san ta harkatti gartee ka miila harka faa bakka kana nama dhuftu kormammuutti beekan borootti warra beekuu jira. Kanaasuma diban dheertuma teessu tan akkanumatti daymaa fi abasuuddaa kalwali godhitti haqi odoonuma jettu sirraa cittee duuti. Kana isinii gabaaba qoboo qabdi bakka dhukkubaatti amma muka tokkoon nama wallaanu jirra. Kana bira kunne inni 24ffaadha fixalleedha inni 24ffaadha تغليف الشعر برماده بالماء يمنع انتشاره. خنو أفان أرباتي وانا في دبسو في جرا نما غري غرتي كسيتي سيرا غلطي في تغليف الشعر جچون متى خنت هغوغون غلاف جاني كنما غرتي واتي غود اتخا متى مال دارا ابسودا غبديتuma daaraa goote daaraa siisan bishaaniin jiifteetuma mataa kee kana qaceellotti itti dibda. Warruma baadiyyaa warra geejjiraa hagaalaa ha daaraa akkasitti dibatee mataa dibeessu ji dibeessuuf hin deemnu nuti duuba dawa godhuu deemna. Akkasitti daaruma kana gubdeetuma yaani habasuuddaa gubdeetuma daaraa siidha bishaaniin jiifteetuma mataa kee kana guutuu usteetuma itti hagooytee itti dhiifta. Feetu gartee sa'aa takka taa'iinii feetu nusa taa'iinii achi booda firraa dhiqi waan feeteen firraa dhiqi saabunaan firraa dhiqi rakkina tokko hin qabuumi. Maaliif dawa yamna'u intishaarahu jan intithaarahu fi intishaarahu illee nadda walirra ni dubbatamaa akkamitti mataa akka adda addaan hin facaane godhaa jeeli moo maalii hunu fiduu deemtaa jeeti maal janiin immoo duuba mataa namaa raffisa jechu mataa gan namaa tolchee namaa wali qaba mataan akkam facaane godha walitti mataa namaa qaba jechuu rifeensa namaa namaa fi raffisee tolchee sii godha yaa eha filaa oltuus duuba yoo ta maraattuu taate malee maraattuu mataa firraa haadee harar kanatti kana jedhanii bara maraattuu rifeensi wallee injireen fixeet irraa haadaniiti akkasitti akki jette jedhan addeenyaa dibii hirriibaa hidhii yaada hobbaafannee jette jedhan gaa warra Hararii beekan tanaafiin afaan warra Hararii dubbadha. Injireen ajjeefteet irraa haadanii jennaani khalaas jette jedhan addeenyaa dibii hirriibaa hidhii yaada hobbaafanne jette jedhan. Yoo warra akkasii firraa ciree tattaa'u taate malee namni rifeensi isaa gartee wali qabachuu dhabeetuma akkanuma deemu kaa mataa guddisuun inni jira adiisaa jira jechuun tolfachuu fi goofaree godhuu fi kana addaan baqaysuu fi kana gaa bakka taane dubbannaa. Duuba kanaafuu rifeensa namaa eeka maraattuun jette sani namni ofirraa haadee qullaa tattaa'u waan biraa ta'u rifeensa namaa karaa lama qaba jechuu bakkittoon kun walitti namaa qaba akka rifeensi toleesii maxxanee sii taa'u miidduus maashaallah waan biraa godhamee tolfamee sii taa'u. Kana bira kutee akka hin ciccinne godha jechuun intishaara jechuun sanirratti ni dubbisanii intisaara oguu kana namarraa bubbu ciccitee hin bubbuunees ammoo irra guddaan ammas walittis qaba akkas jennee waa lamaan kanaafuu ni akka namarraa hin ciccinnee fi walitti namaa qaba jechuu inni. Kunoo akka kana gaa basuddumarraa himu jira gaayitii gaa ka beeku beekee kan waan hubannee jan ka gartee faayidaa laaleetti dalagate biraan geenya nuti. Duuba kana garayyuu kunuma basuddaan waa cufaaf dawaadha. Inni 25ffaadha fitee bilmaa'i wal asal yuzibu alhumma albaarida sharban basuddaan yookiin firiin gurraattiin asmuudii jedhamtu suni bishaanii fi daymaaf bishaanii fi dayma jechuun bishaanuma faadha barra xiqishoo daymaa mi'eessitee bishaan dayma qabu jechuu. Kanaaf abasuddaa xiqishoo xiqishuma kanatti irra buufattee waliin dhuyda. Nama laydaan gartee yeroo qabbanaa hummaa baaridaa jedhanii akeekkadha. Humma laydaa yeroo qabbanaa namatti nama dhuftuutu jira. Laydaa yeroo qabbanaa nama dhuftuutu akkami? Oowwumaatu kan silaa biitti qabbanaa jiruu keessa hin jirre qabbana jabduu faa keessaa ati immoo oowwaa sirraa deema laydaa waan biraa. Ammas baaridaa jechuun halkanuma faa kanuma qabbanti hin jirre masila halkan halkan gartee gaa qabbanaawaadhaa miti aduun hin jirtu oowwi hin jiru yeroo laydaa yeroo qabbana keessaa halkan faa namatti dhuftu nama galtu akka hummaa teefoodii jedhanii laydaa halkan nama galtu jira. Takkaa keeysumaa gubbaa tanaa yoo qabatte namni naguma qaba, keeysaa laydaa qaba. Laydaan akkana laydaa qabbanootu jedhamti. Habasuddaa fi habasuddaa daymaa fi bishaanii wajji haa dhugu. Laydaafis kunoo qoricha siidhaati jechuu. Inni 26, ashooniizu tiryaaqu lissumuumi sharban. Ammas asmuudiin yookiin firiin gurratti habasuddaa jedhamtu suni nama summii obaasan, tiryaaqu lissumuumi jechuun dura dhaabbannaa waan kudhaa jedhamuun summii jedhanii waan gartee ani marrimaan nama ciree nama jeesu kana habasuudduma obaasi. Qabiitu obaasi. Nama takkaatu warra sheekaati ki jette. Sheeyni sunni du'e, rahimahullahu ta'ala, ulamaa Oromoo gurguddaa irraahi. Habasuuddaan gaa dawaa teenya, dawaa sheekaati jetti. Namni tokko dhukkube jennaan dawuma san itti kenna sheeka alima bar. La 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 la, dubbii galeefimi. Ijoollee mataan dhukkube jennaan habasuudduma tumee obaasa. Laala akkatti galteef. Dawaa sheekaati jette. Akkasi. Duuba ijoollee mataa dhukkuba maarriyoodha obaasa. Habasuuddaa akkamitti naan jee albaaniin faan, duuba akkamitti akkatti dalagatan hin beekne. Laa, akkitti dalagatan akkuma kayfa su'mila. Ogummaa warri kanaa beekus hedduurraa dubbatanii jiran, barnoonni cuftinuu akka qaba jenne. Kanaafuu kunoo akka itti dalagatan tokko kana waan isin dawaatiif laydaa qabbanootu sun namarraa kuchiisaa jenne. San bira kunne ka 26ffaadha. Habasuuddaan dawaa summiidhaati. Tiryaaq lissumuumi jechuun mudaaddi lissumuumi jechuun faallaa waan summii jama oggisuma sirraa garagalcha jechuudha. Nama gartee summii obaasan Oromoo faa meeqaatam lafarraa fixu warra fedhuu jiraa miti. Gaafa duraa Oromoon sheekkan keenya darasaan hundi akkatti gartee ormaa nu gube kana akkatti gartee abaartu wallaalteeti maqaa dha'uulleen hin taatu jedhanii kaa Allahumma hum bihim, yaa Rabbi isaanuma isaaniin daaraa godhi jedhanii du'aa teenya kun umma nuu qeebalamte. Allahumma hum bihim, darasaan faan akkanumatti Allahumma hum bihim, kanuma baqqalaan addeemu eenyu kana bashaan addeemuun habashtichi addeemu sani Allahumma hum bihim, yaa Rabbi isaanuma isaan farshoo dhuganii gumee qaatam warra wal fixu. Duuba namni nama zallame taqi da'wata almazluumi je nabiin alayhi salaatu wassalaami. Kadhaan nama gartee miidhamee guyyaa tokko dhufumaaf teessi, girdoon hin jiru isiif Rabbi jiddu. Duuba kanaafuu inni 27ffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne, ashooniizu min khawaasihi, dhageeffadha, habasuuddaan yookiin yoo firiin gurraattiin tun asmuudiin waanuma isiin qoftiin qabdurraa jedha Daawud anna sharba duhnihimaa zeet. Dhageeffadha, fixeetiin jira. Habasuuddaa zeeta siidha, zeenni habasuuddaadhaa ni jira, baafamee jira, olii gadi ni jira, kortuu ajaa'ibaa kan hundaa jira. Zeenni habasuuddaadhaa zeeta biraatii wajjii walii ida'anii yoo dhugan, waa lama, zeeta habasuuddaa taakka zeetuma zeytuun itti fidadhummaas itti ida'ee wal kondoru lubaanu zakar jedhaniin, libaanata kormaa jedhanii jira. Lubaan zakar maqaa hedduu qabaa. Tokko kondur ja'amaa, maqaan isaa kondur takkaahuu lubaan zakar. Itti aansinee ammas lubaan shixiri, kondur, lubaan zakar, lubaan shixir kun cuftinuu wooma tokko. Libaanata kanaan wajjin hapheedha haphee mukaasanii zeetaa basuuddaadhaatii fi zeetuma kabiraa kanuma fedhee ni ta'a. Zeytuun itti deemee zeetiin basuuddaa ni jira gurraacha kanaa fidatteetuma zeytuun itti qishuma dhabitti gootee waa takka godhattee libaanata kanaa xiqqishuma gartee tumteetuma hanguma gartee ani rubuu fallaana xiqqishee takka faatti godhatte, waa takka illee hin qabu, inni rakkina hin qabu, gootee kaatee waliin dhuyda. Ganamuu fallaanuma tokko maan fudhanneewu يعيد الشهوة ولو بعد اليأس منها، مجرب. إيه هنا asitti gaa afaan Oromooti waniin isin himu irra deebi'ee zeetaa basuuddaa takka, zeytuun, lubaan zakar jara hanga kana wali godhadhu, hangam takka wali godhadhaan sin dhibin. Abasuuddaan duraanuu gartee gaa isinis kophuma jirti, zeytuunis ka jiru kana fallaanuma tokko tokko yoo walin nayxeehu, fallaanuma guddaa kana tokko tokko yoo walin nayxeehu. Takkaahuu hangasii achii waliin naytees rakkina hin qabu. Qaruuraa xixiqqoo takka yaani zayituunis habasuuddaadhaas lubaan zakar ammoo fallaanuma tokko ka bunaa tokko yoo daayitee jara kanaa wajjin waliin nayte kanarraa ganamuma fallaanuma tokko xiqqaa fudhadhu. Jara walitti hidhame jara sadeen kanarraa zayituun, zeeta habasuuddaadhaa, lubaan zakar yookiin kundur jara sadeen kana walii daate yoo dhuyde fedhinnaa namaaf deebisaa. Fedhinnaa nama firraa ijibbaatee gartee fedhinnaa jedhan tana irraa gale. Maaliif fedhinnaan tun lama jira himan biratti, shahawat aljibaa'i wa shahawat alxacaami jedhanii lachuutu waan banu. Isiin nama walqunnamtii tanarraa garaa muratee umaa ani lakki khalaasa baree kaje duuba kanaas ni deebiftiif. Nyaata ogguu jennee nyaata irrattis ni dubbatamti. Ta nyaataatis akkasumatti faati lishahiyyaa waan nyaata namaa banurraa. Kuni gaa waloo ba'ada liyaasi ija Daawud waan qoratame ka gartee gaa nama duraan gartee iji baatee nyaatallee nyaachuu dadhabe, akkasuma fedhinnaadhaas waan kara kana shaawalachuutu walqunnamtii kana dadhabbiin itti jiraatte, abasuudduma lubaan zakar xiqqishoo wali godhatee, zayituun xiqqishoo wali dura buusee, falaanum xiqqishee bunaa tokko haa dhugu, ganama nyaataan duraa nyaatu haa dhugu, waan ajaa'ibaati jechu. Wilii gartee gaa qaamni isaa gartee gaa mirqaanni dhufee fi waan ajaa'ibaati jechu. Kuni eega ijibbaatanii jechu. Kanaafuu gariin tokko, namni tokko Abu Qutaybaa jennee, namni tokko Yamanitti naa hime, wasuudaan waan gartee gaa ani dadhabbii nama fiduu maariyoodha jeejee tokko akkanumatti utaalee hin beekuu dhiisi jenneen. Nama gartee abasuudatti hin dhiyaatina, warri wal qunnamtii maarree godhuu barbaada abasuudatti hin dhiyaatina, ka garteef jabeessuu barbaaddan jaaje. Kuni haadha mukhaalifun bakka yani qunnamtii waan akkaan jabeessuu keessatti tokko abasuuddaa fa'a dubbatama. Kuni jaahila jaamaa gama kaanis waan gartee ani hadiisa illee nama hin beekne jechuu. Maaliif kunoo kana kunoo Daawud faanis akkana jaa, bakka taanittis akkasuma dubbata, bakka wal qunnamtii qofaatti du'ful jinsii bakka jedhamtu takka du'ful baha bakka jedhan laafintii sangaa qobu dubbanna. Kana bira kunne Ibnul Qayyim waggaadha dubbatu bal'isee bal'isee inninis hedduu dubbate. Akkana jaa isa 28 keessatti: mujaffifu liballati almacidati wa ruxubaatihaa jaa. Inni kuni jiidha qochumaa keessatti hedduu nama dadhabsiisu, garaa namaa kun gartee oguu keessi bade gaa. Daawudillee nama dubbate, qochumaa namaa jiidha garaa kana keessa gartee abbaan if hin feene ka garaa namaa ogu takka nyaanni namarra hin dalagamne jechuu, jiidha ogayyuu kanuma qabu, nashaaxa yookiin mirqaana nyaataa kan qabne jechuu, kanarraa goggoysa jechuu. Dawaasaniitiin maasis abasuuddaan ittuma nyaatta. Inni 29ffaadha, gabaabaadha: mufattixu lissudadi jedha. Nama marrimaan isaa cuccufamanii nyaanni keessa deemuu dide, akkuma quuluuniif jennee dubbanne san, ni bana jechuu, haw godhee keessa oofa jechuu abasuuddaan oowwaa waan ta'eef. Inni 30 kanaas akka gaaritti Ibnul Qayyim Tibbannawii keessa dubbate dhageeffadha. وإن دق وعجن بالأسل جا أبسودا يو خاني تمني دايما قوشيسن يوخي دايما جيسن، وشرب بالماء الحار جا بشان أو وادا يودوغن هاي سني قالوا ران ديبيا. هبسودا تمني دايما جيسني بشان أو وادا يودوغن hangi dhugan gaa fallaanuma xiqqishee tokko dhugi kaa fallaanuma bunaa takka duraanuu giraama hanga simnee jirra. Yoo dhugan, bishaan dhoowwaa yoo dhugan, adhaaba alhasaata cirracha jiru ni baysa, allatii takuunu fi lkulyatayni ta kalee lamaan keessa nama jiraattu, dhagaa kalee lamaan keessa nama dhufu, cirracha kalee keessa dhufu, kalee lamaan keessa nama argamu, cobxus jira, dhagaa cirracha kalee ta'e keessa jira yoo jaan ni baysa. Walmathaanati ka uffaa keessa jirus. Kunoo namni rakkina kanaa himatu kunoo isinirra deebi'eetiin isin hima. Warri dhagaan kalee teessan keessa jira jedhaniin, uffaatee keessa jira jedhaniin, akkasuma ammaas fi kiisil maraara kiisa hadhooytuu san keessattis dhagaan ni dhufa katiruu irratti hidha. Kana warri kana habasuuddaa daakeetuma daymaa walin laaqee bishaan oowwaan haa dhugu. Bishaan oowwaan kun bishaanin dhuguun bishaan kun dafeeti daymallee Dawaa kana qaama keessa kuchiisa. Gumataanuu daa'ima gartee gaa biyya teenyatti bishaan eegaa daa'ima nyaattee bishaan hin dhugun jansi harkaa badaa jedhaniimi, dafee qaama keessa kuchiisa. Hakiman bira dafanii bishaan hin dhuguun isa balleessuu otoo hin ta'in, qaama keessa bishaan hin laayixee daa'ima yoo dhugde dafee qaama keessa yatagalgalu fil jismi jan, qaama keessa dafee seena. Warra gartee ganda Muusaadha ka dibicha sanii gabbaree iddoo Muusaan biraa kute san ka akkasitti saniihu washribuu fi quluubihim alcijla jeen. Rabbiin dibicha gartee dhugan jeeni. Maaliif akkana jedhan ulamaan islaamaa? Hikmaa achi dubbatanii, maaliif dibichi ni nyaadhama malee way maraka godhanii dhuganii odoo nyaatanillee foonuma nyaatanii gaa jennaan, jaalala achittuu jaalala jechuun beekamaadhaami, hubbal cijli jechuudha. Jaalala dibichaa dhugan jechuun bishaanitti fakkeesse. Bishaan kanaatu dafee qaama keessa nama wal gayaa. Isaanis odoo jedhanuu dibicha sanni dhudhaanii akka shayyaasin qaadiin keenya ka adareedhaa sun jee, rahimahullahu ta'ala, sheetichi warra toohidaa keenya sun duuba ni dhudhaan jechuu. Maaliif dafee qaama keessa wal gaya jechuu? Wanni bishaan daa'imaa hogguu dhuganii ni balleessa jechuu fi dafee waliin gaya akkasanii bareedaadha. Akka kana kana bira kunnee emma kanarra deebi'ee wanni isin himu, habasuuddaa daakanii daa'imman jiisanii bishaan dhoowwaa yoo dhugan, dhagaa kalee lamaan keessa jiru, uffaa keessa jiru caccabsee yookiin baysee namarraa kuchiisa, akka Ibnul Qayyim jiru kana. Kunoo dawaa cobxuuti. Inni 31, habasuuddaan ammas yudirrul bawla takkaawuu shawniz, firiin gurraattiin suni yudirrul bawla wal hayda, fincaan namatti diddan namarraa dhangalaasa, dhiiga xuriidhaa dhalaarraa bahuu diddee bishaanumaa wajjin akka shaayitti haa dhuydu, akka bishaanumaa wajjin haa dhuydu. Dhalaan gartee dowraa jedhanii takkaahuu lagoo jedhanii tun irraa bahuu diddu hedduu gartee dhukkubsitee jettu, akka gaaritti haana irraa bahuu jechuu yoo barbaadde, abasuuddaa akka shaayitti haa dhuydu. Daa'ima wajji nyaatu sanuma akka shaayii dhuguu saniitu bareedaadha waan dhangalaasuu barbaadan kanaaf. Akkuma Ibnul Qayyim bishaan hin jiru kana. Ammas wallabani, waan aanan ammaasis akka gaarii dhangalaasaati. Aanan akkamii? Abasuudduma gartee yoo akkasitti kaatee daa'imaa fi bishaanii wali gootee dhuyde, idaa udiima sharbuhu ayyaaman ja itti deemanii guyyaa hedduu hoggaadha dhugan, waan cobsiisu jechuudha ilmoolleedhaaf, waan akka gartee haati aanan qacellotti ilmoodhaa baaftu godhu jechuu, waan cobsiisu jecha. Dawaa gartee gaa aanan cobsiisu sanirraa egaa kunis gaa guddisoo ilmoo guddisuun saniimi. Duuba abasuuddaanumaan gootu waa takka illee gootu dawaadha. Akka kana waan cobsiisu jecha harmallee kun akkuma nu Qayyim jiru kana. Kana inni 32, وإن سخن بالخل, ka'anii habasuuddaa tana khalii wajji yoo danfisan, oggisuun akkana khalii wajjin danfisanii, وطلي على البطن, garaa kana gubbaarra yoo diban, قتل حب القرع, minni namarraa jeeseeti baasaa. Isii gartee killee dubbaadhaa fakkaattu adaadii san minni jedhaniini, warra harkuun akkana jedhaniini. Raammoon gaata jawwee jira, reefuun tanaan dubbadhe, guddoon machitti jawwee hunda baafti je'eeti ka hime sani. Ibnul Qayyimiis حب القرع jechuun kuni minni namarraa baafti jechuu. Adaadii gartee bishaan qabdu san akka waan adiin irraa yaatu san namarraa baafti, ajjeeftee ni jeefti jechuu garaa namaarraa. Kunoo haanuu galu maalii wajji jeefti? Kalumaa fi habasuuddaadha waliin danfisanii ammas dhugilleen jenne garaarra dibatan. وطلي على البطن قتل حب القرع. Gubbuma tana irra dawaa gubbumaan dalaganuu nama fayyadu meeqaatami akkana jiraami. Minni ajjeesa ni jeesee baasa. فإن عجن بماء الحنزل الرطب, kun Ibnu Qayyimiis akkanuma jaa, yookaanii habasuuddaan bishaan harrigoogee الرطب jiidhaadhaan ka'anii isii jiituu sanii fi harrigoogee jiituu cafaqaniituma isiidhaa fi habasuuddaa waliin jiisan, takkaahu أو المطبوخ ja takka habasuuddaa wanni harrigoogeen goggoyduu taatullee affeelanii goggoyduma san caccabsanii gartee affeelanii habasuuddaa wajji yoo ka walit jiisan taate, كان فعله في إخراج الدود أقوى. Raammoo dafee nama keeysaa yookiin jawwee baasuu, kun akkuma Daawwut juusan inni dubbate, gubbuma tanarra yoo diban hanga xiqqaa namarraa ajjeesa jechuudha. Raammoo nama keessaa baasa, jawwee nama keessaa baasa jechuudha. Harrigoogee fi kardali, harrigoogeedhaa fi abasuuddaa. Yoo waliin ka godhan taate garaa kanarra dibnaan dafeeti namarraa ajjeesaa, namarraa baasa jechuu. Kana bira kunne inni 33 waidaa duqqa wasuyyira fi khirqatin ja oggaadha habasuuddaa tumanii huccu guduunfan wajtumma daa'iman akkasumatti jee namni numa fuunfate huccutti hidhateetuma akka kana tan ibiddarra bu'eessanaa taatu, dheedhumaa taatu, tumaniituma gartee guduunfanii bututtutti fuunfatan, adhaba zukaama, duyda diifafa namarraa kuchiisa. Kana namuu ni beeka. Suddaa hidhateetuma jee fuunfata namuu biyya teenyatti. Akkasitti dawaa diifafaati Ibnul Qayyim Tibbannawii keessa dubbate. Kana bira kunneen 34 fixee waduhnuhu naaficu lidaa'i lhayyati. Kunoo dhageeffadhaa, kanaas warri gartee matumaatu nurraa dhume, matumaa nurraa citaa oolaa jiru, reefun tana daaraasaa oguu dibataniis hib dubbadheetiin jira. Kunoo Ibnul Qayyim ammaas akkana jedha: zeenni isaa naafi'u lidaa'i lhayyati, dhukkuba jawwee jechuun dhubbaadhaaf, dhubbaa jedhanii wamin athaaliil akkas dhukkuba gartee rifeensa mataa namarraa fixu, matuma nama rifeensi irraa citaa oolu, zeenni habasuuddaa dawaadha. Zeenni habasuuddaadha akkaan dawaadha. Daa'ul hayyaa jechuun dhukkuba jawwee wani jedhan, daa'u tha'labiis jedhanii dhukkuba lamaa jira. Cufaafuu tokko kaan irratti inni dubbatama dhubbaa jechuun matuma namarraa dhumaa oolu, namarraa citaa oolu, isatti haa dibatu. Zeeta habasuuddaadha dawaadha, rifeensa ciccitu dhoorka. Akka kana jechuu kana marraan dhumne ka dhume ni deebisa jechuu, ni magarsa jechuu. Wamina thaaliili ja buruufis dawaadhaa jagaa kormamuu miila fan nama baatu san reefuu dabarseetiin jira. Inni 35ffaadha har'a asumarratti hin dhaabaan jee. Habasuuddaan gaa dubbiin siidhaa jabduudha. Inni 35ffaadha وإذا نقع منه سبع حبات. Tunis dubbii ajaa'ibaati, dhageeffadha, itti dalagadha. Dhukkubni shimbirroo ka jedhan, dhukkubni min amraadil maraara, dhukkubni gartee gahadhooytuu ka hedduu gartee khatara rakkina guddaarra nama geessu, ka fincaan namaa garagalchu, ka ija namaa garagalchu, booda ijji eega takka cufamte namni khalaas. Duuba kunoo nuti dawaa biraatis gaa hangam takkatti nama wallaanaa turree miti kana, alhamdulillaahi. Kana malee وإذا نقع منه سبع حبات عددا في لبن امرأة جاء ها بوتا بلا في ديج ابن القيم مرة يا إيه قاني firii 7 habasuuddaa firii 7 xixiqqishuma tana firii 7 yoo qaanii jiisan maal keessatti, في لبن امرأة, aananuma dhalaa keessatti. Hay, egaa namni aanan ni qabaa miti? Namni gariin gartee gaanuu aanan irra kutee irra kutee, ani dhalaan gariin gartee walirra aanan qabdi ta aanan durraa yaa'uufaa jiraami, irraa yaa'uu baatus aanan namaa elman. Hayyaa, irra aanan namaatiin dawaa godhuu deemtaayee Tibbanawii keessatti hedduu beekama lafa kun ogummaa fayyaa tana keessatti biitti teenyaa hun beektu. Nama ijjitti dhukkubu aanan itti buusanii dhab itti godhanii maanan sadiitumatti elman, khalaas. Warra ijjitti dhukkubtu kootu jedhaniituma ayyoonni kanuma aanan itti elmanii. Aanan dhalaadha way waan fooyyeedhaati, aanan namaati kan jabaadha. Duuba tanaafi akimman ilmoon arra gartee ciyaal niidoo jedhanii ijoollee gartee aananumaan guddisanii jiraame meeqaatam ka jedhanii orma gartee gaa jedhanii ciyaal niidoo jedhanii biyya arabaa san faatte ijoolluma niidoon guddattee jira ka oottin kennanii talluysisuu irraan qabaannee jira. Ilmoon dhuftee miti, isa aananuma dura darbee warra yaa'u jira. Kanarraa hangam takka irra kataban aanan niidoo kana faa fi aanan adda addaa irratti laa yugnii اللبن الأم jedhanii haanan armaa yani harma gartee aanan harma haadharraa akkana jee hin duroomsu. Tanaafuu ijoolleen aanan harmaa haadhaa luydee guddattee fi walitti hin dhufani jechuudha. Tola gutakka illee akkanumatti godda misirraa mul'ata. Tanaafuu ijoollee teessanillee harma keessan hoosisa akka gaaritti. Kanaafuu aanan nama fooyyedhaa miti. Kun amma kaanee firii 7, firii 7 taabasuuddaadha aanan dhalaatii wajjin walitti yoo kaanee kajiifnu taate keessa keenye takkaa tumneetum walin dhayne aanan kana keessatti naqicii jechuun jirtuma tanatti naqaniitis ni ta'a. Firii abbaa 7tti naqi daakuu achittiis aananumatti naqi usii aanan wahitti elmiitumatti naqanii maaluma godhuu deemna ji wasucixa bihi saahibul yarqaanii. Nafa'ahu naf'an baliigan yoo kaanii eega akkasi keessatti ma fakkii galgalatti naqxee yoo ganamaa hanga ganamaatti aanan itti ni jiidha. Keessa bulchite fakkiidhaaf halkan irraatti naqxee ganamatti itti bahe ka gaaritti wali garagalchiteetuma ustee aanan san jalaa cunfitee waan bareedduu saafii takka naqxee funyaan kanatti ol itti buusan gaa aanan aanani kuni aananii habasuuddaa dhamasiidhaatu itti bahe maleedha fuudhanii nama dhukkubni shimbirroodhaatti jirtu itti yoo buusan hedduu hedduu dawaa isaati jechuudha. Funyaanuma kanatti ustee feetu lamaan itti buufta dhab dhab gootu aananii miti. Kalaas dhukkubni akkasii ija garagalche sun hanga xiqqaatti irraa kuta naf'an baliigan hedduu kan jabaadha. Kitaabban ogummaa keessatti hoggoyyuu kanuma jira jechuudha. Wanni kun gartee gaa aanan keessumaa'uu ka ijaafaa deemsisa ka garaatii sanumaa hedduu namarraa kuchiisa jechuudha. Biicomina ijaa rakkina san dhukkuba san hedduu namarraa kuchiisa. Insha Allahu ta'ala arraaf asuma haa bullu. Habbatu soodaan nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii Muslim hadiisa Abi Hureyraa san keessa jiru san shifaa'un min kulli daa'in jee dhukkuba cufaaf dawaadha jee suni gaawaani ammuma reefu wantana eegallee gartee irraa fixuu dandeenyuu miti wilitti deebinaa zeeta siidhaatii fi ammas akka albaaniin baanu walaloo takka faa fidee daa'imminis dhiiroo cufaaf dawamoo cufaafii miti jedhee dubbateellee kanaafuu wanni jennu wiliidha zeeta sii hundarraa dubbachuu jiraanna isiis akka gaarii bal'ifnee wiliidharraa ammaas barnoota 21ffaa keessatti irraa dubbachuu jiraanna ammaaf asumarra dhaabna. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله أما نجا ولد بنت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إرى فيدر كغارب وأراب فدا.